Ji'a caalu ji'a hundaa bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a caalu ji'a hundaa bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Soomanaa jechuun kuni bar inni bar tolchaa qalbiiti, bayeechaa haala mala, inni leenjii daaruu hidha. Waggaa waggaa nu dhuftaa bar, ahlan marhaban siin jenna. Sooma qulqulleessaa qalbii, yaa tahaara keessa nama. Nu hedduudha si jaalanna, dhufuu keetu ni hawwina. Nu dhuftee koossi simanna siin jenne yaa Ramadaana. Nu dhuftee koossi simanna siin jenne yaa Ramadaana. Ji'a caalu ji'a hundaa bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Waggaa guutuu deebine sooma gaahuudhaaf gaammanne, meeqa kan osoo jaalatu firdi Rabbii ittiin dhufne. Nuti ammoo carra arganne, baranaa soomuu dhaqqabne. Itti nu haa deddeebisu Rabbummaan umrii nu kanne. Sooma gaahuun barcarraadha Rabbii keenyarraa arganne, waan maallaqaan hin argamne Rabbiin bilaashin nu kanne. Itti nu haa deddeebisu Rabbummaan umrii nu kanne. Itti nu haa deddeebisu Rabbummaan umrii nuuf kanne. Ji'a caalu ji'a hundaa bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Yaa dargaggoo muslimtoota, kottaame gara ibaadaa. Ibaadaa hoggaansiin ja'u, kottaame gara masjiida. Jiini kun ji'a nabiyyiin Muhammad nutti ergame, nagayaaf rahmanni Rabbii isarratti haa bu'u jenne. Ergamuu qofaa miti bar, Quraanaaf salaata fide. Asittilleen gabaabbatu cufa waan ibaadaa tahe isarraan nuuf dhufe. Nuti wallaahi nu si jaalanna, fidaa kan siin jaa nabii osoo lubbuu tosii kanne, fidaa kan siin jaa nabii osoo lubbuu tosii kanne. Ji'a caalu ji'a hundaa bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Yaa ji'a qalbiif rahmata, leenjisaa onnee muumina, qajeelchaa nama jallate, yaa ji'a Rabbiin nuuf laate, kabajaa isaatii fidama shayxaanni ati dhageesse. Ati ka masgiidan dhufne wallaahi ifiif jallatte, uzrii maalee ifit duulte, dhiibdee hallayyaa ifnayte, fedhii lubbuu teetiif jette Rabbii keetiinis wallabde. Wallaahi numa hongoyte, jiruun teetis dukkanoyte. Wallaahi numa hongoyte, jiruun teetis dukkanoyte. Ji'a caalu ji'a hundaa bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata bar Laylatul Qadrii qabda. Dobrii goone masjidatti hin sahin bakka biratti, ahyaaboo amma yaadadde dubbii jaahila gariiti. Masjidatti yoo qaraane yookaan mana keenyatti garaagarummaa maal qabdi? Ibaadan ibaadumaati jayeeti saahiba oofa baasee dobrii masjidatti ni ja'aan dhagahee, ammaas efa galleefuu manatti hin tatteenyu akkanatti. Masjidarraa fagaanneti fataa jenna bakka biratti hin tatteenyu akkanatti. Masjidarraa fagaanneti fataa jenna bakka biratti. Ji'a caalu ji'a hundaa bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata. Bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata? Bar Laylatul Qadrii qabda. Yaa ji'a hulaan ibidda keessa namarraa cufamu, yaa kan hulaan jannata keessa namarraa banamu, nulleenu ataqi janna azaaba hamaa sanirra. Yaa Rabbi, suma xiyyanna, nu baasuu isa san jala. Umrii dheertuu nuuf kenni hamma jiraachuudhaan mallu, guyyaa booruu sanillee nuuf tolchi teenya mee galu. Nu godhi Firdoosii keessa, Ilaahii, warra booharu. Nu godhi Firdoosii keessa, Ilaahii, warra booharu. Ji'a caalu ji'a hunda, bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata? Bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata? Bar Laylatul Qadrii qabda. Wallaahi ati milkooyte, kanarraa bakkee qabatte, nagayaan soomantee furte, hamana marraa fagaatte, nama zannii walib baddeen hundumaa ofii jette. Ati barnuma milkooyte, ajrii soomaa hundargatte, nagayaan soomantee furte, aalii ollaa qaba jette, miskiinatti sadaqatte, kara deemallee fursiifte. Wallaahi dhugaa milkooyte, jiruun teetilleen sii tolte. Wallaahi numa milkooyte, jiruun teetilleen sii tolte. As boodaattiin hin gabaabsa, isin hundinuu caqasa. Andaamsaa tokkumaan qaba, yoon fageessillee lamuma. Nuti ijoollee Muslima imaanaa Rabbiiti qabna, haadhaaf abbaa kabajatuun hundumaafuu gargaaruma. Beekikaa jiru nageenyi siifi Rabbii kan kee jiddu, yoo haqqii jaraa eeggatte, isaan laachuu kabajatte, hoggaa isaan gammachiifte, hayaa hayaa isaaniin jette, ati ilmoo ayaa taate, hegereefis abdatamte. Ati ilmoo ayaa taate, hegereefis abdatamte. Ji'a caalu ji'a hunda, bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata? Bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata? Bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a caalu ji'a hunda, bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata? Bar Laylatul Qadrii qabda. Ji'a kamtu si qixxaata? Bar Laylatul Qadrii qabda.